Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo, akkam jirtu? Nagaa, nageenyi badhaadhaa. Har'a uffata aadaa Oromoo uffadheera. Uffata aadaa Wallaggaati. Baay'ee bareeda. Hin jaalladha. Uffata akka bareedutti haala faashiniidhaan hojjisiisadhee baay'ee narraa bareeda jechuudha. Osoo isin hin jenne anuu argeera. Kanaafuu asirratti aansee wanta dubbachuu barbaadu, warra shamarran biyya Arabaa arrabsitan yookiin immoo warra shamarran biyya Arabaa jettanii maqaa nutti baastanii jecha hin taane nu arrabsitan, waa tokko isinii himuu barbaada. Shamarran biyya Arabaa mataa gadi qabattee kan bultuudha. Shamarran biyya Arabaa shamara takka yookiin immoo lamaaf jettanii maqaa shamarran hundaa hin balleessinaa yookiin immoo maqaa shamarran maraa hin dhooftanii nun arrabsinaa isiniin jechuu barbaada. Hanga dubbachuu barbaadu, shamarran biyya Arabaa badii takka illee hin qabdu. Dalagattee bulti, akka dhiiraatti hojjettee bulti jechuu illee hin danda'a. Shamarran biyya hundaa caalaa shamarran biyya Arabaa kabajaa kennuufii qabdanii, kabajamuu qabdi isiniin jechuu barbaada. Shamarran biyya Arabaa distii Arabaa dhiquu malee, Araba faan jechuu malee nu badii takka hin qabnu. Warra badii qabdan jettanii maqaa nu balleessitanii jecha hin taane, maybe shamara 100 keessaa shamarri 10 badduu ta'uu dandeetti, isin galee? Shamara 100 keessaa jechuudha. Shamarri mataa qaqqabattee bultu shamara hedduudha. Wanti immoo kan dhiira tokko qabattee jiraattu hedduudha, baay'ee jira. Fakkeenyaaf, kan dhiira jijjiirtu illee jirti, hin jirtu isiniin jedhaan jiru mara keessaayyuu jechuudha. Kan baalagee jettanii jecha hin taane, maqaa hin taane, biyya Arabaati yoo galtee jettanii nama tuffattanii, akka tuffiitti nama ilaaltu, akka waan biraatti nama ilaaltu. Shamarran biyya Arabaa baay'ee kabajaa qabdi, kabajamus qabdi jechuudha. Warra ofii gargaaruu malee, maatii keenya gargaaruu malee, gajjennee faanchannee qixa dhiiraa finnee maatii keenya jijjiiruudhaaf biyyaa baane. Kanaafuu shamarran biyya Arabaa kabajaa itti kennamuu qaba. Shamarran biyya Arabaa kabajamuu qabdi jechuudha. Shamarran kamiin caalaayyuu jechuudha. Shamarran biyya kamiin jirtu caalaayyuu kabajaan nuuf kennamuu qaba jechuu barbaadeeti. Kanatti aansee immoo shamarran biyya Arabaa ammallee asirrumatti kanumarra ka'aan isin eda'uu barbaadu. Yeroo biyya Arabaati galu, yeroo baay'ee biyya Arabaatti deebi'uu yaanna. Osoo kunillee hambisnee yookiin biyya keessa waa hojjechuu yookiin immoo mana xalabaati baanee bannee, ammallee deebinee biyya biraa deemnee mana xalabaa dhaqnee mana xalabaa sanii bahu baanee baduu, biyya biyyarra deddeemnee jechuudha. Kanaaf waraqaa seeraa yookiin immoo free visa isa jedhamu kana bitannee karaa seeraatiin biyya ormaatitti osoo deebine baay'ee gaariidha isin jechuu barbaada, shamarran keenya. Ammallee immoo isa sadaffaa, kan maallaqa kee dhiira kennitee kaatee dhiirri narraa nyaate jettee boottu, waan akkanaa kanallee dhiiraa osoo kennuu baattanii maallaqa keessan maal isiniif fakkaata? Ani waggaa baay'ee biyya Arabaa hojjedhee dhiiraa gaafa takka birrii tiyya kenneen beeku, Rabbi dhugaa isiniin jedha. Dhiiraaf qarshii kiyya kenneen beeku. Su akka kootaatanii baay'ee natti toltan. Jaalalli waanuma jiru, hunduun jaallata. Hundinuu hin jaalanna, garuu jaalalli nu injifate jennee maallaqa keenya fuunee dhiiraa kennuunillee baay'ee badaadha, baay'ee hamaadha. Maqaan taane nu kennanii baay'ee nu arrabsanii, kun nurraa dhaabbachuu qabaadha. Hin morma. Shamarran biyya Arabaa kabajaan kennamuufii qaba. Ta akka dhiiraatti hojjettu. Maal jedhees ni hima. Kanaafuu shamara takkaaf lamaaf jettanii shamarran biyya Arabaa hin arrabsinaa. Warra arrabsaa jirtanii. Shamarran biyya Arabaa gad jettee mana namaa xaraddee, maal jedhees ni hima, keessi baay'ee nama guba. Arabni nu arrabsitee akka saree taanee waa meeqa arraba jalaayyuu dadhabne, kana dammoo arraba keessan baadhachuu dammoo nutti ulfaatee jira niin jechuu barbaada. Kanaafuu nun arrabsinaa. Warri shamarran biyya Arabaa, shamarran biyya Arabaa itti akka waan biraatti nu ilaalin sii galee? Atillee anillee ji'a 9 qixuma dhalinne, anaaf sillee tokkichuma jechuudha. Warra na arrabsitu, ati waan bakka guddaa teettee ana ziqqi ziqqi jedhama maal jechuudha, ana gadi mataa gad qabdee jechuudha, afaan Amaariffaa dhiifa, ana mataa gadi qabdee ofii kan keeti dammoo gubbaa kiyya baatee shamarran biyya Arabaa itti gaafa na arrabsitu uf arrabsite keessattuu jechuudha. Kanaafuu shamarran biyya Arabaa jettanii shamarran biyya Arabaa hin arrabsina. Shamarran biyya Arabaa ta maatii ishii gargaartu, ta hiyyeessarraa baane, Rabbi hiyyeessarraa ka bahe, maatii keenya gargaaruuf kan baanedha irra baay'een keenya. Kanaafuu nu arrabsinaa. Ijoollee shamarran biyya Arabaallee Waan hin taane yookiin immoo waan hin taane dalaguurraa of qusadha. Sababa nama tokko, nama lama akka maqaan keenya hin banne isin jedha. Kanaaf Fatishoo gorsa argattanii yaada keessanillee isinii dhiyeessuu danda'a. Yaada keessan comment jala barreessaati. Yaada keessan asirratti uummata irra fidee isinii dubbachuu barbaada. Keessattuu shamarran biyya Arabaa dhaamsa qabda hoo jiraatan asirra comment kana jalatti naa barreessaa. Fatishoo, isin jaaladha. Oromoo koo, I love you. Yeroo hundaa an Oromoodha.